السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جالن كينيا بقى جراتن نجيني ربي هندا خيسين رتو هجرات ورّي خليسة بونيا اسم بوچسا ترّي ورّي خليسة بونيا خينيا لالتني قدّا خينيا لالتني كمّچو ججيرو قدّسن halkanii guyyaa xiqqaa guddaan dhiiraa durbaan keeysaa alaan qabaataa dhabaadhaan hirmaattanii akka hawaasa keenya kan aanaa gurawa araddaa rakkoo barzalaa keeysa warra jiraatan kan bishaan dhabanii dachii jala gabbu'anii sa'aa lama yookaan sa'a takkaaf wahii dachii jala deemanii bishaan waraabbachuudhaan akka malee qalbii nu cabsanii nu gaddisiisanii gaddinee gaafa nuti boonyu nu wajji gadditanii nu wajji boochanii nusne waan qabdan baaftanii bishaan san akka hawaasa keenyaaf bahu taasiftan hundi keessanuu baga gammaddan baga gammanne isiniin jechuun barbaada namni naman galatoomfanne rabbi isin galatoomfatu guddaa galatooma isiniin jenna akkasumatti jaallan keenya warra guyyaa san bakka sanii wajjin argamnee gadda hawaasa keenyaa daawwannee wajjin gadda hawaasa keenyaa ba'achuu dadhabnee boyaa turre sheekh keenya kabajamaaf jaalatamaa sheekh Jamaal Aliyyi akkasuma obboleessa keenya Munshid Ahmad Najjaash Muhammad Ibrahim akkasuma jaallan keenya kan hafanii wajjin baga gammaddan baga gammanne isiniin jechuun barbaada obboleessa keenya bulchaa aanaa gurawaa kan duraanii obbo Aliyyi kan amma aanaa goloodaa bulchaa jiran isaanillee baga rabbiin gammachiise bakkuma jirtanittuu baga gammaddan isiniin jechuun barbaada arraan tana sagantaa eeyibba bishaan gaafa san gubbaa teenyee boyaa turree san dheeyne hawaasa keenyaaf eeybifnee akka tajaajila kan nu taasifnee garagalaa jirre bakka bulchaan godina keenyaa kabajamuuf jaalatamoo aadde miskii Muhammad jiranitti bakka akkasuma itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhina godina keenyaa haftaamuun jiranitti akkasumas bakka hooggantoonni Oromiyaa irraa dhufan jiranitti bulchoota aanaa gurawaatii wajjin taanee bishaan sana eebbifnee akka tajaajilaa oolu goone gammachuu gadda gaafasiisan nama irraanfachiiftu gammadaa achirraa amma gala deemaa jirra osoo karaa deemaa jirruuti gammachuu teenya ibsachuuf gaara mul'ataa jala jirra bakka tanatti ol gorree galatoomaa isiniin jechuuf dirqamnaan gabbuunee galatoomaa isiniin jechaa jirra kumkumaan lama ganni isiniin jenna galatoomaa ulfaadhaa galanni keeysan jannata haa ta'u waan eegallee hunda galmaan nu haa ga'u baga gammaddan baga gammanneen isiniin jaa boyuu wooma jiraati akka boonitti hafuun gaarii miti gadduunis wooma jiraati akka gaddanitti hafuun gaarii miti gaddi hamaan gaddanii akka gaddanitti hafuudha booyinsi hamaan booyanii akka booyanitti hafuudha akka boonyetti nafne akka gaddinetti nafne arra gaddi san gammachuun nuu jijjiirame booyinsi san koflan nuu jijjiirame gammachuudhaan aanaa gurawaa keessatti bishaan sana eebbifne achi as deebifne gamoo waajjira bulchiinsa aanaallee eebbifne gammachuu lama qabaarra aruuza lama qabaarra aanaan gurawaa aruuza lachuu baga gammaddan jenneeni biraa amma gala deebi'aa jirra asiin sheekha keenya kabajamaaf jaalatamaa saahiba kiyya hayoo du'a taate malee uumaa addaan nu hin baafne amriin zabanaa tunnillee hin beekamtu kana jechuun leentii kun ulfaatti garuu uummata hedduu wajjin jirra osoo addaan hin bayini sanumaafiin jee rabbiin addaan nu hin baasin umrii wajjin waa dheereessu sheekh Ahmad Toofiq Yuusuf Aliitii fi asiin shufeera keenyaatu jira asiin obboleessa keenya malkaamuutu jira isaanis bakka kanatti hojii ajaa'ibaa hojjechaa jiran isaanillee ol gorree daawwannee fayyaa ta'a jenneeni nama misooma jiruun jajjabeessa waan ta'eef jajjabeessine bira dabraa jirra inshaallah yeroo misoomaati yeroo hojiiti yeroo dubbiitii miti hojii irratti haa bobbaanu hojii irratti haa wal deeggarru hojiilee misoomaa akka karaa akka mana yaalaa akka bishaanii akka mana barumsaa hawaasa keenyaaf bakka hin jirretti argamsiisuu irratti haa xiyyeeffannuun dhaamsa keenya ka warra keessa jiranii fi warra ala jiran warra rabbiin bira waa quba qabu hunda biraan ge'annuudha galatooma ulfaadhaa wassalaamu alaikum warahmatullah dubbata waliis akkanumatti itti fufaa isiniin jasheeni keenya kabajaman sheekh Ahmad Toofiq Yuusuf Ali yookaan sheekh Ahmad Toofiq Laangee sheekhaan amma kana mana naannoo sanii dhalateetti rakkina isin bakka san dhuftanii guyyaa san rabbiin kaalinii irra isin dhaabe san an dhalataa naannoo saniiti naannoo sanittiin dhaladhee durraa fagoo miti dorrobaadhattiin dhaladhee biyya san raayima qabnaa fira keenyaa jira adaadaa tiyyaa ichi jira biyya san obboleettii abbaa kiyyaa jechuudha. Biyya sanitti namni innaa rakkina biyya san jiru ka yeroo dheertuu bakka san ture keessatti silaa bishaan halaala jiraatee halaala san deemanii rakkatanii waraabbatanii irra wayyaadha. Is haa taatu bira jira garuu lafa jala fageenya san jira biyya san waan hin keessa beeku tajaaniitti daanii fi maarree odoon ta'in jechuudha. Dubartiin ulfaata akka biyya sanitti bona dubartiin ulfaa bishaan bakka sanii waraabdu takka ta'u ulfii isii irratti hafun jiru hunda dubartii ulfaatu irraa ba'a jechuudha. Waan sana ammaas itti dhiyeenyaan hin beeka biyya san biyya adaadaa tiyyaati ijoollummaa tiyyarraa adaadaa tiyya bira dhokkuuf itti deddeebi'a. Rakkina hamaa bakka san ture rabbiin kaalinii oofee bakka san fideerra isin dhaabuudhaan furmaata san dhufe alhamdulillah rabbil alamin yarraan tana furmaanni sun ummata keenyaa dhufe wallaahi waan san gizeen hin arke
waan hin dubbadhuun beeku jechuudha. Dubartii ulfii biyya sanitti bona ulfummaa nuti hin qabatu yaa biyya sanii bakka ulfii hirumaa baay'ee namni oowwa san keessa odoo gad deemtee oowwa san keessa deemtee oloo san ammaas baaduu irra kaattee dubartiin oloo san qarreessanitti odoo deemtu ulfii irraa baay'ee bona biyya sanitti itti dhiyeenyaan hin beeka ammaas jaanii qofa odoo hin ta'in waan san itti dhiyeenyaan hin biyya san beeka waan ta'eef rabbiin kaalinii waan san irra isin dhaabee mimmaan keessan san rabbiin kaalinii furmaatatti isin jijjiiree rabbiin kaalinii wajjin maalul minu haree reessu jechuun barbaada waan hin itti dhiyeenyaan beeku raayinaan gara dubbachuu barbaade ulfaadhaa galatooma. Dhuguma dachii jala hedduu deeman dukkana keessa ifaa mata kaayyatanii achi keessa deemanii hurkanii bishaan keessa fagaatanii ba'aa fuudhanii labbaa fidanii haareetti imma soloo qaqqabatanii oliin deeman. Tana jidduutti ilmoon dubartoota hedduu irraa bahaa turte. Amma rabbiif galanne haa ga'u sun hundinuu seenaa taatee jirti. Sheenii keenya maal jennee? Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. An waan san hoggaanii fi gaafa isin dhayxanii Sheekh Jamaal wajjin achirraa boochan san hedduu namni bakkuma jiruu booye waan san arge. Ilmoo daa'ima achirratti bishaan duudaa oka kaayattee jirkaana guddaa irraa micciirtan san hogguu laalan haalaan nama dhaga'ama. Waan lafa gooroo ol koranii gooroo irraa akkasii itti gaddeeman na fakkaate. Arrammoo hoggaan dhaqu lafti isii gadi irraarumaa irkatuma tokko jala dachuma dirree biraan dakatti gakkuta. Gaddeemanii hogguu laalan bishaan ciisu dhaqan edaa bishaan goda jala jiranii hin mul'atu. Waan si ajaa'ibsiisu amata dheeraa kana akaakoon abaaboon achumaayi dhugaa turree jee tokko dhiyootan hoggaa wal agarru. Abbaan kiyyaas abbaan abbaa kiyyaatis bishaan biyya tanaa sanumaa jee. Har'a san sababa rabbii isin godhee irraa jijjiiramee kunoo har'a bombaa banachuun kun alhamdulillaahi rabbiif galataa ummanni keenya kakeessaa fi ala jirtan ka rabbiin waa isinit kenna. Nama keenya karakkoon akkasiitti jirtu yoggaanii fi warri deddeemee laalee waan akkasii harka isinit dabarse akkuma amma duraatti aadaa godhannee haa wal bira dhaabbannu hin dhaamsa kiyya. Maaliifi amma bishaan kun sawaabni isaa nama hogguu qoonqoon itti jirutti kennite qoonqoon hoggaa nyaate yeroo san ni badaa miti kun zalaalan waan hin banne sadaqaa jaariyaadha tahaa kanaafuu waan akkasii san aadeeffannee wal bira haa dhaabbannu isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الفاتحة شيكوتا خينيا قد غلطوما سنين جنة إن شاء الله أسمان أصون قديم بونه هوغن سخينيا أنا الرهنجا قدنا الرهنجا نانو تيسان اللي غلطوما أشوني مربادا خيسمت واجر بشاني خنورمي هذا بشان نوتي مليون سجلي في وهي اتخاف اللي باب نسن أكا هجير أولي تجاجل هوا ساخنو مليون أفرتمي سدي ردن غلاسني waliigala kan nuti baafne wajjin bishaan tokko irratti miliyoona 48 bishaan tokkicha irraa bifne gubbatti miliyoona 48in piroojeektiin bishaanii isiin irratti xumuramte bishaan nuu baase ichirraa bishaan san fuudhanii soolaaratti bitanii soolaara saniin gaara biirkaa tolchanii biirkaa sanitti darbanii ichirraa gad deebisanii boombaadhaan hawaasa obaasuudhaaf isaan gara miliyoona 48 baasan jechuudha. Kan nuti bishaan hin baafne miliyoona 5 waliin gara miliyoona 48tu piroojeektii arree bifne sana gubbadhu. Kan lamadaa miliyoona 4 fi inni lamadaa miliyoona 4 fi wayi kan nuti kafallee qonna bishaaniitiif bishaan biraa jechuudha. San qotamaa jira kara jira ni dhumata inshaallahu ta'ala sanis yoo rabbiin fedhe gaafa bishaan qotamee bahe warri mootummaa akkuma arraa kana deeggarsa isaanirraa eegamu godhanii akka arraa kanatti xumuramuu isaa nu garsiisanii hawaasni keenyallee nulleen isaanillee walumaanuu akka gammannu abdii qabna. Rabbiin sanis yeroo dhiyootti baasee xumuree eebba isaa irratti waliin nu haa deebisu jechuun rabbii kiyya kadhadha. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.